Teda beekamaadha akka afaanii jettanittoo nagaa keessan eegamaadha erga ta'ee yaa ta'u kaa dhoksatanii aariikuma maal abbaashii gubaa garaa garaa dhiisaa jirra jechuun gaariidhuma garuu maalii utuu jennu fuulli keessan naaf hin himne miirri keessan danqataadha haamileen keessan hin jiru gadi bu'ee hanqataadha ta'us garuu takkaan dhufee deebi'u isan dhufeef nan himadha maaloo isin immoo qorrinaa ka haamileedhaan nas himadha. Maanguddoo tokkotu haala isaanii durii natti himuu fedhanii anatti siqanii akkas naan jedhan. Ilaa yaa ilma koo hayyoona kaleessaa yoo nama kee ga'u dhagaan dhiibee jigsa hiddan garagalcha yaaddoo hin danda'u. Bariisu biiqeen sangoota gayyaasaa qotee tatarsaasee bajjii garagalcheen ooyiruutti baasaa. Hojii qofa ture xiyyeeffannoon keenya isaan of utubnee jiraachuu dandeenya. Maatiif ergamuutti dhibaa'ummaa qabnu nufiif dheefa hojiif ganda keessan lamnu. Yeroo dargaggummaa akka nu dabarreef booda gaabbiin dhufee akka nu dararreef fedhii keessoo keenyaa obsaan agabsinee dargaggummaa keenya hojiin dabarsinee laban nammaa gummoo waa arguuf waa dhabaa jalqabee fullaasu dhibaa'ummaa qabaa humna dargaggummaa yaaddoodhaan hidhataa osoo waa hin dhaabin buqqisuu fiixataa ullaan dhibaa'ummaa sammuu isaatti ba'ee yookaan hin hojjetu yookaan hin baratu lama dhabduu ta'ee. Kanaaf yaa ilma koo yerootti humnoomtee qaamni si jabaatu dargaggummaan har'aa waan darbu fakkaatu garuu akkasumatti uma darbee dhufaa yeroo isaa eeggatee dullumatu dhufaa kanaaf waan sii toluun abdii magarfadhu umurii qabdutti yookaan baradhuuti yookaan hojjedhuuti ittiin dabarfadhu jedhanii na gorsan. Kanaafuu anisoo kan ani fedhe umurii xiqqoo kana yookaan baradhaatii yookaan dabarsaa hin jedhe. Ilaa dargaggummaan humna ittiin dhiba jigsan dargaggummaan humna ittiin biyya tiksan dargaggeessi tokko waan fedhiifuu ga'a waa tolchus balleessus sirriitti danda'a. Isin immoo garuu wanti gootan ilaa gaarummaa hojjechuudhaan ofirras darbaatii biyyas tajaajilaa gufuu fi qoraattiin isin hin laaffisin rakkoof haalli baraa isin hin laaffisin rakkinoota yabbuuf gufuu hamaa keessaa riqichi gaarummaa milkiitti si geessa lallaafina dhuumin ejjennoo qabaadhu galma ga'umsa kee gahuudhaaf jabaadhu haalli jiruu keetii bitaa sitti galu hanqinoota uumuun tasumaa siin baluu namni atabdattu sitti badus akka ilaalcha gaarii kee issochoosin bakka haqaaf bakka kenni tulluu sobaaraasi dhugaa mucucaatu akka qabeekaasi gochaa inni hojjetu gaaris ta'ee hamaa ilaalcha gandaatiin qoqqoodiin namaa haqatti aman inni loogiin beeku oolaa bulii keetu isaadha kan eegu yoo san kana dhiitee dhiphachuu baqatta gatii gaarummaa kee waaqarraa argatta. Bara ilmi namaa hammina siifiru waaqa uumaa malee kan sittaan hin jiru namni atabdattus argaa kee lagata firaa fi aanan sirraatii baqata tasas hin dubbisu hiriyaa follaanu rakkina keessatti humtuu sitti naanu osuma dhiitabtu tabba sirraa kora inni kaan si ganee gama diinaa gora inni kaan si sobee gidiraa siif tuula gama diinaa goree wajjii sitti duula osuma dhiitabtu tabba sirraa kora inni kaan si ganee gama diinaa gora nutis hamma nama keenyaa hubannee agarree rakkoo sana keessaa dhiibbannee dabarree bu'aa ba'ii jiru hundumaa dandeenye salphaatti miti bara kan dhufnee as keenya. Jaatanii jireenyaa beelabdaara baatu bara baraarri dhabee abdii namaa nyaatu abaarsi danoomee osoo nu rakkisu rakkinni teellaatti butee nu harkisu obsa fayyadamaa cufa isaa dandeenye galata waaqatiif dhufnee har'a geenye osoo bu'aa ba'iif abdii keenya murre san hunda dabarree as hin geenyu turre qimmiiddaa mogolee jilba nu laaffisne deemsarraa nu dhaabuuf takkaa nu laaffisne kan jalloonni yaadan tuffannee ammeenya salphaatti yaadamu warra ga'uun keenya. Mul'ataaf kaayyoo fi boriif godhatee dhugaa obsaan bara eeggatee xaannan goromsaa dhugaa jedhu warra keenya dur eeyyee dhugaa isaaniiti dhahaata socho'aa gammachuutti ba'u malee si'a tokkoon milkaa'uun hin ta'u qabbana eeggachaa turtiif afarsanii rakkoo dhufu kamuu obsaan dabarsanii abjuuf kaayyoo fi dhibarraa eeggachaa hunduu akka darbu sammuutti beekkachaa cufa isaa bira taruun milkii dabalatu hundaaf gad jedhanii bara dabarfatu jireenya keessatti obsuu si feesisa obsatu rakkoorraa gama si ceesisa garuu tokko tokko gaafa gaddii baariin daangaa isaatti ce'u haalli ammaa kun wanta darbu se'u gufuu qorumsaaf taa'e akka mallee dubataa osoo galma isaan ga'een dursee abdii kutata imala addaa kutee mul'ata isaarraa rafaa hawwiisaa osoo hin argin karaa gubbaarratti hafa beekaan immoo bu'aa ba'iin dura isaa akka jiru akeeka rakkoo dhufu kamiyyuu obsaan dabarsuu beeka utuu haamilee cabsuuf meeqaatamni yaadanuu abdii kutachiisuudhaaf gama hundaan gaadanuu qaawwi isaa babal'atee afaan baneeyyuu eegu daanu malee abdii kutachuun beeku nutis kaanama kun haala qofachuu irraa ofiif tolfannee haala abdii kutachuu irras akka abdii kutanneef abdii kutuutu jala. Aamileen hin jiru.
namni hunduu kita isaatti jireenya guutuu qabu akka sadarkaa isaatti rakkoo murtaa'e dhabu inni qabeenya qabu yookaan fayyaa takkata haala hojii keessattis mala dhabee rakkata kaan immoo fayyaa qabu qabeenyatu rakkisa waan yaade akka hin gooneef dhoowwee isaa hanqisa garuu rakkoo kee kana keessaa kan barbaadde haa ta'u mala dhabeera jettee abdii kutuun hin ta'u. Mul'ata keenya dagatiin goomsuudhaaf jabaadhu waan hundaaf abdiin kutin obsa risaa qabaadhu risaanii uumamoota keessaa amalli isaa adda obsaaf tasgabbiitu keessa isaatii madda qarree duwwaatirraa obsa fayyadamee eega nageenya isaa dachee kanarratti waggaa 70 jiruuf jireenyi isaa gaafa umuriin isaa waggaa 40 ga'u foocootu dadhaba socho'uu hin danda'u qaamni isaa laamsha'ee baalli isaa ciccita harki isaa qocooree qaamni isaa ciccita utaalee barreessuuf bakka yaade hin ga'u nyaata isaa barbaadu socho'uu hin danda'u garuu gas dhibu qaamni isaa laamsha'ee baalli isaa ciccitu gudaana malee abdii isaa kutatu borii isaa arguudhaaf obseetu jabaata beela'us dheebotus galaa duraan qocate qusannaadhaan nyaata obsaan obsa soba jireenyi isaa roga amma uummatutti waggaa 30 amma guuttatutti turtii muraasaan booda haala dhiba sana dhiibee dabarfata qaama duwwaanii gatee haaraa magarfata ofittoo deebine hoo meeqaa keenyatu obsaan hunda dabarsuu beeka rakkoo har'aa bitatee qananii biruu eega uumamaan badhaafamee guuttatee wanta hafa nama ta'ee uumamee irra isaa hanqachuufa nuti nama dhadhaana sammuu keenyaaf dhageenya isa qaama waa hiru malee miira bu'amnee bu'aan argamu jiru galatuuma ulfaadhaadha.